Duuba maali sababaan nuti itti qanaa'aa arkannu? Akkamiin naa gammaddan? Na gammachiisa. Yeroo takka isin gammaduun namni saahiba keessanii, namni oollaa keessanii gammachuu dhabee beeka. Gammachiisaatiin waa isinii himuu fedha. Odoo wanni an himulleen ta nama boochiftu taate, osoo wanni an himulleen ka qalbii nama cabsu ta'e, Qalbii tee ta xiqqoo gammadde tanarra akka buutuu fedha duuba. Hogga akkam taane qanaa'aa arkachuu dandeenya. Hogga akkam taane qalbiin tun sabaata nurkatti. Hogga akkam taane qalbiin teenya tun waan argatte aminfattee Rabbii ufii galatoonfatti. Darajaa duratti al-iimaanul jaazibu bi anna Allaha huwa ar-razzaaq. Iimaana muramaa ta'e qabaatuudha kanama sooru Allaha kajuudu. Dhugaan tun qalbirra si jiraachuudha duuba. Rizqii ka nama razzaqu Allaha jechuun ati sababuma malee, sosso'iinsi kiyyaa kee sababa malee, abbaan rizqiidha eenyu? Allaha jechuun tun murannoon qalbirra si jiraachuu qaba. Inna Allaha huwa arrazzaaqu zul quwwatil matiin. Jiruu sababaa godhe, musabbib al asbaab. Osoo fayyaan harka isaa jirtuu dawaa fudhadhaa jee. Osoo beela baasuun harka isaa jirtuu nyaadhaa jee. Osoo dheebuu baasuun harka isaa jirtuu dhugaa jee. Osoo horsiisuun harka isaa jirtuu carraaqaa jee. Sababaa godhe duuba. Malee ka qooda qoodu, ka rizqii kennu Allaha jechuun hoggaa jala murtee iimaanni dhugaan akkanaa si keessa argatte, qana'aa arkatte jechuu duuba. Taakka ji hadiisa keessatti nabii keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam, inna ruuha alqudsi nafaha fi rawci annahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa, fattaqullaaha fa'ajmiluu fi xalab. Jibriilin natti hasaase, ruuhii tiyyatti na hasaase. Nabi Muhammad jaa sallallahu alaihi wasallam, maal jecha ju'u natti hime je? Lubbuun takkalleen duniyaarraan deemtu hanga rizqii sii fixattu, hamma ajala sii fixattuu jedhu. Ham abbaan fedhe duniyarraa oofuu hin danda'u. Laali, duniyaa gubbaa nama du'a murtiitti godhan ka ilaa ammaa manuma hidhaa taa'ee nyaatu du. Gizee hunda ni yaadadha. Turkii Abdallaa Ojalaa jedhanii namticha Keeniyaa qabde ka wanni hidhaa san akka inni mana ol seenen du'a oowwituu itti goote, ilaa irraa nyaatutti hin jiru. Ni seemu akkas. Mee jarrabi ati. Innahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa. Lubbuun takka duniyaarraa hin deemtu hanga rizqii sii fixattuu jee Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idan rizqiin biyadillaah. Namni illee si jeesuu hin danda'u rizqii ta'e fixattu malee. Namni keenya qismii isaa dhume, midhaan isaatu dhume hin jedhanii. Fattaqullaha, Rabbi sodaadhaa, fa'ajmiluu fi xalab. Waan barbaaddan karaa bareedan barbaada. Hormaata karaa halaalin barbaada. Rizqii tanteen dhabdu. Hanga ajalli si barbaaduu ol rizqiin abbaa barbaaddii jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ajala yoo boolla seente jalaa ni baata? Hin baatu. Hanga ajalli kee si barbaaduu ol rizqiin si barbaaddi. Rabbi sodaadha. Waan dalaydan karaa bareedan barbaaddadhaadha. Rizqiin ruuhii, ruuhiin rizqii sii fixattu malee duniyarraan duutu, yoo rizqiin sun irraa turtellee fixattu malee hin galtu jee. Iimaana murannoo akkanaa jabaa akkanaa qabaachuu tu qanaa'aa san namaa fida. Akki jee Aamir binu Abdillaa ibnu Qeysii jedhan, aayaata afur ka Qur'aana keessa jiru yoonin galgala qara'e waan fedherra yoo bariisfadhe nan yaachisuu jee. Wanni fedhe jiraattee wanni feete dhabamtuus, aayaata afran sanirraa tokko yoon galgala qara'e, halkan edanaa akka fedhen yoo bule nan yaachisu. Yoonin ganama qara'e, guyyaa akka fedhetti yoonin oolellee yaadan qabu, abdii aayaanni sun naa kennurraa hiya. Maal ja'a aayaanni sun? Aayaata san qara'uun waa xiqqo dirqama taha duuba. Maal ja'a aayaanni suni? Maa yaftahillaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wamaa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi. Aayaanni akkana jedhatu maal hiikkansa? Waan Rabbi sii bane, waan Rabbi hulaa sii bane, min rahmatin hogga jedhan kana rizqii, fayyaa, nagayaa, guddinaa, ol'aantummaa, barakaa, aangoo, waan feete ji'ati duuba. Hulaa Rabbi sii bane abbaan fedhe hulaa san cufuu hin danda'u yaa. Ee wallaah, hangam takka raaxaa godha namni muslimaa hoggaa waan kana beeku. Hulaa Rabbi sii bane namni sirraa cufu hin jiru. Hulaa inni cufe immoo Namni banu hin jiru. Aayaata kana galgala yoon qara'e waan fedhe ta'u halkan qalbii takkaan ni rafa jedhu. Yoon hin ganama qara'e galgala harfii takka nagayaanin qalbii nagayaatinin bulaa jeetu. Aayaanni lamaaniyyuu wa in yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi yusiibu bihi man yashaa. Yoo Rabbi toltuu takkaan si tuqe abbummaan fedhe duniyarra ka jiru yoo wal gahe toltuu san sirraa oolchuu hin danda'u yaa. Meeqa? Ayata meeqaatiin jee? Tokko moo lama? Lama. Ayaanni sadaffaadha maal ja'a? Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Ee wallaah Ee akkam akkam nama fakkaata ture. Wanni lafa tanarra tiratu mixirraa soora mixii kaaye soora qocaa kaaye allaattiin hin fuunee jedhan. Dhageessan moo dhageenya waan kana? Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessu jedhan. Abbaa abboota keenya irraa hin qara'e kitaaba irraa hin qaraane. Ee wallaahi ka du'e jannata isaa kennee ka jiruu xoorataa rabbi haa kennu abbootii teenyatu. Soora qocaa kaaye allaattiin hin fuune jechuun allaattiin rizqii barbaaduudhaaf kooluusiitiin bararti. Akkana moo akkanaami? Qocaan rizqii barbaaduudhaaf akkamitti deema? Agartee miti ratiisa san. Soora qocaa kaaye allaattiin fuudhuu hin dandeessu yaa. Quraana fakkaatu? Hin fakkaatu? Jechoonni kun amma jechoota hukamaa warri har'a katabu qalamumaan katabee irra caale malee jechoonni kun jechoota laafaadha. Akkana beekuudha. Wamaa min wanni lafa tanarra tiratu Rizqiin sii Rabbi harka jiraattu malee taane je Rabbiin anaa qaba jee. Waya'lamu mustaqarrahaa ka qubatee dachii gubbaa jiru bakka inni qubatee fi ganda inni qubatee fi biyya inni keessa jiruun beeka wa mustawda'ahaa ka gudeeda abbaa keessa jiru kan dhalatinillee dhan beeka jee duuba. Walni dhoyti rizqiin tun. Wal dhoytee ta Muhammad Ahmadii ni kennamti. Ta Aliyyi Yuusufii ni kennamti. Ni dabartii tasa. Iimaana murataa akkanaa beekuudha taakka naa jii duuba lakkooysi taakka moo lama jira taakka jii lammaffaan tadhakkuru alabdi anna addunyaa ah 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 sorry sorry aayaata tokko naa feetu sorry kanan bare afaan ingilish kana sadii uma afurin beeka sadii afran sun na bira jabaadha beekitu bakka jabduun keessaa qabetu Sorry ka ji'u taakka. Thank you ka ji'u. Alas. Uf hin cinqi ka biroo. Lamaanuma kana qabadhu. Aayaanni afraffaadha. Aayaata saniin eega bira dabre yaadadhee sayaj'alu Allahu ba'da usrin yusraa. Rabbiin godhuuf taa'a abbaan fedhe jaatus ka fedhe jibbuus Rabbiin godhuuf taa'a ba'da usrin eega jabduuti laaftuu godhuuf taa'a amrii jabaatte laaffisuuf taa'a waan dhabame argamsiisuuf taa'a dhukkubsate fayyisuuf taa'a waan namni hawwe godhuuf taa'a Aayaata kana afran hoggaan qara'e yoonin galgala qara'e qalbuma takkaan hin rafaa bula jedhe. Yoonin ganama qara'e qalbuma takkaan hin oola jedhe. Maaltu naafii ati naafii sii fi namticha kana jidduu aayaanni ammas numa jira. Garaagarummaan naafii naafii sii fi namticha san jidduu jirtuu maali? Hammam takka aayaata kanatti qalbiirra akka nu jiruu fi hammam takka akka nu hin jirre qofa garaagarummaan har'as aayaanni isaa numatu. Kalamaanii ilmi namaa yaadatuudha qaba. Duniyaan dhumuuf teessi jechuu beekuu qabda. Wanni dawaa namaa ta'u duniyaan tun dhumuuf teessi. Hamma feete duniyaa tana ati toltus hamma feete baree jiruu akka feete jiraatus jiruun ni dhumti. Yoo dureessa taates jiruun tun ni dhumti. Yoo miskiina ta'es jiruun tun ni dhumti. Jiruun ni dhumtii beekuu qabda. Anna duniyaa ilaa zawaal. Wanni takka taaftu hin jirtu duniyaan tun deemaa jirti. Miskiinni akka miskiinuma hin hafu Guyyaa tokko ni durooma, ka kufe akka kufeen hin hafu, guyyaa tokko ni ka'a, ka dhabeen hafu guyyaa tokko ni hirkata, ammoo Rabbi namatti hin fidhinii ka arkates guyyaa tokko ni dhaba jechuudha. Isan eega kun sii galee sababaa qanaa'aa yoo'u waa aminfatuudhaa san arkatta jechuudha duuba. Idan hoggaa kana arkattee qanaa'aan tun si dhufte, milkii qalbiiti fi maal jedhaniini, raahaa qalbiidhaa arkatte. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akka jedhe: "والذي نفسي بيده ما الفقر أخشى عليكم." Rabbittin isinii kakadha, ani miskiinummaa isinirraa sodaan qabu jee. Yaa ummata kiyyatu, miskiinoomtanii akka malee taatanii sodaan qabu jedhu. Duniyaan isinirra bal'attee keeysatti wal dorgomuudhaan, anaatu abalurra caalaan, anaatu waan abalurra caalu godhaadhaan wal dorgomtanii, dorgommii tana keessa akka warri dur halaakametti halaakamtanii sodaadha malee dhaba isinirraan sodaadhu jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hoggaa kana jiru eenyutti haasa'u jira beeyta? Nabiin nama shahaadaa godhe qofa laa. Ummanni har'a jiru hundi ummata nabiitii bara. Ati Afrikaa qofa laaliin. Hoggaa mal "لا الفقر أخشى عليكم" hoggaa jiru kana nabiin Afrikatti haasa'u jiran seyin. Eena duraan dogoggorin hadaraa, kun nu laalchisu, Afrika laalchisa yoo jedhe haxaa ta'e beek. Ummanni amma duniyaa gubbaa jiru ummata eenyuti? Qaceelus jallatus ummata eenyuti siin jee? Ummata nabiiti. أمة الإجابة، أمة الدعوة jedhaniin. Warra waamicha owwaate fi warra waamicha diideetti garaagarummaa baya malee, nabiyyiin amma jiru eenyu? Nabi Muhammadi ka ergaan isaa jirtu. Ummanni amma jiru ummata eenyuti? Duniyaa isin irratti hin sodaadhu. Duniyaarra wal dorgomtanii wal akhiraa dhabdanii sodaadha malee dhaba isinirraa sodaadhu je Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniyaan akkana. Lammaffaan kana. Sadaffaan, ilmi namaa nama isaa gadii ilaaluudha, nama ufii olii ilaaluu dhabuun. Sadaffaan wanni dawaa qanaa'aa namaa ta'u, nama sii gadii ilaali, nama sii olii qofa laalin. Kana beekuu qabda. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam hoggaa nu barsiisu akkana nuun jaatu: "انظروا إلى من هو أسفل منكم ولا تنظروا إلى من فوقكم. إذا نظر أحدكم إلى من فضل عليه بالمال والحسب." Nama tokko ka qabeenyan isarra caale, ka beekumsaan isarra caale, ka hawaasummaan isarra caale hoggaa arge tokkoon keeysan, ka isaa gadii haa laaluuya. Kanaatu godhii Rabbii tuffachuu dhabuuf kanaatu isin gargaaraaya. Idan ati nama heddurra jirta jechuudha. Ati nama heddurra jirta, nama hedduu sirra jira. Ammas amma amma sii galaa wanni haasawaa jiru? Nama hedduu sirra jira. Abadan namni walii ol jiraachuun kun duniyaa irraan deemu. Rabbii godhe: "انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا." Godhii Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala akkanatti uume. Nama walii ol godhe, beekumsaanis walii ol, hubantiidhanis walii ol, qabeenyanis walii ol, aangoonis walii ol Rabbii godhe subhaanahu wa ta'ala. Idan hoggaa laaltu, ati nama sii olii qofa yoo laalte, tan tee zeeroo goota, tee zeeroo taate. Nama sii gadii hoggaa garte, ahaa, sa'edaa katiyyatan hin qabne ni jira hoggaa garte, Rabbi galatoonfatta. Kuni dawaa tokko ha qanaacaadhaaf namaa tahu. Duuba namni tokkolleen hin taane, miskiina yoo taate, kasirra miskiinaa jira. Wallaalaa yoo taate, kasirra wallaalaa jira. Dhukkubsataa yoo taate, kasirra dhukkubsataa jira. Nama yaadnitti jiru yoo taate, kasirra yaada qabuu jira. Kana laaluu qabda tokko. Hoggaa kana hubatte, ni'maa Rabbii tuffachuu dhabuu irratti kanaas si gargaaraa jedha nabiin keenya Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Yoo uf dura qofa laalte, uf booda mil'atuu baatte, waan namtichi si dura jiru san uf biraa dhabde, ni'maa Rabbii tuffatuu sin dhufatu. Ni'maa Rabbii tuffatuun kun silleen ida'u, humallee siin fidu, Rabbi si dhoorkatu. Yaa waa beejee namtichi bishaan fuudhee jedhan galaanni. Yaa waa beejee jedhan oga galaanni gaggaragalche. Yaa waa bee, ufillee nan nyaattu, naachuman na geessuu deemtaa, na dhiisi jeetu. Nama si galee ilaalama, ufillee nan nyaattu, yaa waa bee, naachaaf na geessita, na dhiisi waa bee jeetu. Maal sii godha amma hiraar kun, gaddi kun, yoo waan Rabbi sii kenne tuffatuun maal sii godha? Waa idaa ni idaa hin ida'u. Maal si godha immoo? Rabbi si dhoorkatu, shukrii si dhoorkee Rabbi si dhoorka. Tokko kana. Afraffaan, yaa yaa khasaaraa naman an booda gaafadhee deebisaa dhabeetu. Kanaa garaa na nyaataa jiratu, kanaa garaa na nyaataa jira. Rabbi isinii haa himu. Eenyu himaaf yaa dhiiroo? Afraffaan, تربية النفس على الاقتصاد. Ruuhii teetan hogguma duraatu qusanna irratti leenjisuu qabdatu. Waan haajaa olii hin godhintu. Hamma haajaa itti baatutti fayyadadhu. Uffata hamma haajaa itti baatu. Waan yaabbattu hamma haajaa itti baatu. An zaman tokko amata diigdamii wahi dura biyya Su'uudii ture. Namootaan arge haa hayyul maxaar jedhanii irra qaalii gandaa ka galu namuma saahiba keenyaa ta'u. Yaa abalu jeen ta'u. Ani biran bulee xiqqoo ta'u. Gandii ganda irra qaalii gandaatu. Ati magaalaa ganda keessanii gaafni sun amma diidama dura bar riyaala su'uudii 10,000 yoo harkatte bismillaahi magaalaa takka bittata biyya teenyaa ta'u. Yaa abalu atiin amma irra qaalii gandaa galtu kun irra xiqqoo magaalaa teessaniiti mana ni qabdaa jeen hin qabu jee dogoggorte jeen ilaa irratti illee qabu isaa namti geessu rabbiin bee Allahu alam iqtisaada akka humna teetitti jiraadhu akka abalutti sirbinaan duyda nama kutii jaantu mana kanuma humna teetii barbaadadhu akka ganda abaluu odoo ta'in Makiinaa tanuma humna teetii ilaalu takka abaluu osoo hin ta'in. Uffata magaalaan guutu zamanni uffataan wali boonan dulloome kana wakkanaami. Ee bar zamanni suufa akkana goggodhaa namni ture itti kutte yeroo kana. Nuti itti illee dhalanne ammoo zamanni kun dulloomee ni beekta akka dulloome. Akka dulloome beekta. Ee dulloome kun ammata. Izan humna teeti irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaaru irraa hin beekitu. Humna teeti irratti deemuun waan qanaa'a irratti nama gargaaru irraa. Shanaffaan beekuudha anna Allaha subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin rizqii keessatti ilma namaa wal caalchise Rabbiin. Maaliif? Hikmaa ufii beekuuf godhe Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Maaliif kan akkana goote? Maa abaluu irra guddifte? Maa abaluu irra xiqqeessite? Abaluu yoo maa dhoorkite? Abaluu yoo maa akkana goote? Gaafachuu ni dandahanii Rabbi? Laa yus'alu ammaa yaf'alu wa hum yus'aluun. Namni Rabbi gaafachuu danda'u fedhii isaatiin hiree. Rabbiin ammoo subhaanahu wa ta'aalaa wannin akkana godheef nuun jaa ahum yaqsimuuna rahmata rabbika nahnu qasamnaa beynahum maciishatahum fil hayaati dunyaa ورفعنا بعدهم فوق بعد درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون ولين أكنا قد أكا علمنا ما ولدت هاجموه jiruun hin taatu yoon kan cufti nama abbootii kaampaanii yoo ta'e eenyutu hojjettoonni eessaa dhufu? Maaliif ustad? Namni hundi abbaa kaampaanii haa ta'u bee eenyu hojjeta kaampaanii kana? Eenyu hojjeta? Jiruun dhaabbatte jechuu gaafa kana ta'u. Meeshaa yoggaa fe'amtee dhufte eenyu buusa eenyu gurgura. Hayaanni akkanarra jaare Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni walitti haajamuu nama walirra jiruumi dowlaan dowlatti haajamuu hayaata jiruu duniyaa akkana walii hidhe Rabbiin tokko tokkorraa duroomuu hin danda'u. Kanaaf nabiin keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam da'u naasa yarzuqu Allahu ba'dahum min ba'din jedhe nabi sallallahu ummata wali gadhiisa ummata addan daangeessina rabbiin walirraa razzaqaa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam hin daangeessanii bar ummata biyya takkatti isa addan daangeessitu biyya biyyatti isa addan daangeessitu rabbi rizqii namaa walii hidhe nama wali gadhiisa rabbiin walirraa sooraa jedhe jidduu bahaa jedhe amma dhaamsi kun dhaamsa laafaadha. Osoo hayyoonni tokko je'ee ati amma bakka biroo dhageesse ni katabdaa beeki jecha kana. Ee wallaahi qabeenyan beekanii dhaban wallaalan jedhe. Ee wallaahi qabeenyan beekan jedhe dhaban wallaalan. Waan qabu hin beeku ban namni. Dhaamsa kana nabiin dhaama mee nama walii gadhiisa. Nama rabbiin walirraa sooraa nama addan daangeessinaa yoggaa jiru. Amma dhaamsi kun mee hayyoonni duniyaa gubbaa jiru eenyu dhaamsa kana dhaamuu danda'ame? Ee shuuf la wallaahi akkatti bareedu laal akkatti jiruu tolchu laal. Ummanni qalbii fayyaa waliin bobba'ee wal keessa garee walirraa bitee wali gurguree wal keessa haa deemu rabbiin walirraa sooraa. Akkana jedha Rabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iza wanni rabbiin keenya kana godheef Kanaaf jechuu beekuu barbaachisa. Qisma qooda Rabbi irratti وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan atasbiruun. Garii gariin mokkoree jeetu. Qabaataa dhabaan mokkore. Ha fayyaa qabu ha fayyaa hin qabneen mokkore. Ha beekumsa qabu ha beekumsa hin qabneen mokkore. Ha aqli hubantiin isaa xiqqoo ha hubantiin guddootiin mokkore. Waja'alnaa ba'dakum liba'din fitnatan hee atasbiruun. Obsitan moo hin obsitan jee. Akkana hayaanni. Ha qacello hubatu kan hubanne. Beekaa wallaalaa. Dhabaa qabaataa. Dhukkubsataa fayyaa. Walin laaqee obsita moo hin obsitu jee bar. O jiruun tana sii taatu deemta moo hin deemtu wajjiin jechuu akkanatti. Akkana moo qaraabi? Ee dhaamsa rabbiitii bar. Tana jiruudhaan godhe sabbartee deemta moo hin deemtu jechuu. Masii galee deemta moo hin deemtuudha ta'e. Qooda rabbiitii beekuu qabda. Walii ol rabbiin nama godhe hikmaa godheef isaa beeka. Subhaanahu wa ta'aalaa haala kana qabannee wajji deemuun qanaa'aa duraan jenne san nu barachiisa.